Way way way. Wallaahi wallaahi wallaahi. Wanta akkan ta'u wallaahi. Alhamdulillah garuu haa tokko sibiila kanaan hin deemu jira. Uummanni doolaara 3000 YouTube kiyyarraa fudhatanii YouTube kiyyallee narraa fudhatanii naaf deebisuu didanii YouTube kiyya dhiisatii YouTube family aana jiru kana subscribe godhaadha. Naaf deebisaan isin jaa ammallee isinuman qaba garaa isin irraa muradhu wallaa jara keenya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oromoo tiyya nagaa fi jirtan akkuma YouTube oomishan irratti viidiyoo takka isinii maxxansee ture. Viidiyoon ammaan tana isinii maxxanse tana gartanii jirtanii waa'ee YouTube kiyyaatii fi akkan itti karaa saniin YouTube museentu dhufe. Oromoo tiyya waa hundaa'u isinii himeetiin jira akkasumatti galatomadha. YouTube kiyya kan bakka itti naa deebisadha. Warreen aan taphattan kun hundi subscribe godhaadha. YouTube keessan anaaf deebisaadha jechuudha. Subscribe 6500 karaa tokkotti maallaqa wajjin ana yaalaatamee anaaf deebisaadhaan isin jee ammallee irra deebi'eetiin isin hima akka itti YouTube museentiin dhufe YouTube kiyya YouTube kiyya ana harkaa hatamnaan kalaas YouTube museenaa itti naqadhee asiin takkittii tana viidiyoo takkittii san isinii maree ammas YouTube irraa jalaa baasitiin jira akka isaa baasee family ani hajoo kana isinii dhufee jechuudha. Jara keenya hin duune garuu waa hedduun argee hagan akka ta'e kana akka itti dhaamallee gar tumamallee gartan dhiiga san miila kiyya dhiiga san inuma meedii fudheentaa jira akkasuma wajjin hidhaan ammallee narraa hin hiikanne silaa madaa isiniin garsiisa yoo madaa carqii mana himaatiin dhufee tana wajji yoo isin garsiise ni amantan ammoo ganaa madaa tiyya isin garsiisu rakkoo tana keessaa banees rakkoo tiyya gana kan itti madhu rabbi malee gana isinis isinitti illee deebi'ee jechuudha rakkoo tiyya isin ittiin baafadhu jechuu barbaadeeti yoo rabbitti himadhe maleedha garuu warreen du'aa na gootan galatooma maaliifin aaree naas hedduu kan aaree namoonni baay'een keessan ana rabsaa jirtan achuun fachii tiyyaa yoon dilii qabaadhe ilma namaa hundi diraadha. Rabbi beeka dilii qabu warra dilii hin qabne. Ammoo rabbi aaramaadha. Rabbi nama aarama isin ammoo dhiifama malee naa godhu garaan jabaata rakkoo keessatti maaliif wallaahi jireenya kana keessattuu namni ishee tokko jechuudha. Yoo hagam takka yeroo nagaa wal jibbe hagam takka yeroo nagaa wal jibbee wal halaas wal tumanii arga wal jibban yeroo rakkoodhaa yeroo rakkoon dhufte nama kiyya jaa garaa walitti hin jabaatu jechuudha. Maaliif waan duraan lola duraaniitii fi haala hammeenya duraan haala walii san laaluu dhiisanii halaas yeroo rakkoo san wal bira dhaabbatan. Ammoo isin an obboleeyyan kiyyaa jettin isin adda adda waan tokko haasa'u rakkoon gisee takka gisee itti dhufte onnee teessan hin deemu jira wallaahi yeroo akka dallee isintu ana gubbaa jira isintu ana gargaaraa jira. Ammoo namoonni keessan an an gargaarsa nan nan as gargaaraa isin jenna maaliif an fayyan qaba nama fayyaa tokko Oromoo jallee biyyaan baanee jireenya kiyyaan mataa kiyyaatiin jijjiirreetiin biyyaa bahee warreen si gargaarraa anaan jedhe anaan gadi hin jedhan hedduu takka galatoomadha rakkoo biyya tana. Wanni hin qabu jechuudha yoon dhabee dhabe bar yoo wanni duraan dalagadhee san keenya an nama fayyaa qabu tokko mala fi karaan danda'uun nama akkan danda'utti keessaan hin baa malee nama fayyaa qabu nama duraan illee darbichaa turedha warreen ana keessa gargaarattan hedduu takka anaan galatoomadha warreen anaan argatan illee hedduu takka anaan galatoomadha yoo gargaarsa taate wallaahi miskiinni hedduu jira waan nyaatee dhuguu hin qabne alhamdulillah waan nyaadhee dhuguu hin qabne guyyattuu ruutii takka qabaadhe rabbi rakkoo kan keessaa yoo na baasa illee nama dalagatee hojii tokko nama miskiinni hedduu jira. Waa'ee karaa gargaarsatis miskiina gargaaraan isin jaan nama fayyaa qabu. Alhamdulillah nuti fayyaan deemtee namni sibiila kanaan gad deebi'ee jara keenya takkanaati nu yoo bartan dhiigni sirraa kun dhiiga kiyya jechuudha. Dhiigni kun guyyaa sadii kan jira. Irra goggogee akka hin ciine deemti. Namummaan kun fuula haa malee akka waan horiin keessa qalame foon kiyya jalaa kun dhiiga kiyya. Wallaahi dhiiga kiyya. Miila kiyya majuuna qabu akka nama jiran malee hidhan taa'u jiru. Tanaa jechuudha. Akka jettan password uumishaniitii fi Email wanni harkaa qabu YouTube kiyya keessatti fuudhamnaan asiin deebisee isin irratti viidiyoo akkasii maree akka isin illee quba qabaattan akka isin karaa kanaan dhuftee dhuftanii ana daawwattan godhe. Warreen asin ana daawwachaa jirtan hundi keessanuu please viidiyoo tana haga dhumatti daawwadhaa, share share godhaa, duuti godhaa, wal biraan gaaraa. YouTube kiyya subscribe 6500 kana dhabamee jechuudha. Hatamee uummanni password irraa jijjiiranii haalaas YouTubeiin kan hin jedhanii achi dhaabbatanii jechuudha. Maallaqa illee achi daatee YouTube illee gartuu baatu malee jedhanii anatumaa waliin kan lafannisanii kana waan akkana akkanatti anatuma ni fi YouTubeiin password kan hojjete. Kanaaf tana keenya tanaaf jecha YouTube kiyya viidiyoo hanga lakkisee fi viidiyoo argan si keessatti arganii akka itti YouTube kiyya qaamnaan karaa maallaqa isinirraan buusee isin kana jedhanii account isaanii itti naqee fi erga maallaqa doolaara 3000 buusee booda YouTube illee irra didanii. Jara keenya Oromoo tiyya, please isinillee karaas du'aa mana godhaadha isinin jaa. Wallahi waan biraa takka wanni isinin jiru hin qabu. Warreen dhuftanii isin du'aa ana gootanii ana gargaartanii illee hedduu takka anaaf galatoomaa, hedduu takka naaf jiraadhaa, hedduun isin jiraadha. Oromoo tiyya qaalii, haala itti bakka tana galleen haala akkanaa kana jechuudha. Wallaahi hedduu takka anaaf galatoomaadha, hedduu takka anaaf jiraadha. Ammoo uummanni akkasitti ana tumanii tumeensa natti hammeessanii jennaan viidiyoo itti jallee arganii ana tumnaaniin ofirraa jechuudha password YouTube baasee jechuudha. YouTube baasee itti kanneen akkasii maallaqa illee isarraa isin eeguu jedhanii account isaanii itti naqee fi akkasitti isaanummaan irraa fudhatan doolaara 3000. Akka itti YouTube illee jallee dhabee akka itti amma doolaara 4000 buutu malee ammas hin baatu na jiranii takkaan isin jaaru biyya. Please du'aa guraadha, hedduu akka ana bira dhaabbattanii warreen ni gargaaraa illee hedduudha, hedduu anaaf jiraadhaa, anaaf galatoomuudhaan isinin jaa. Akkasitti egaa jara keenya Oromooti jennu, miilli kiyya ana caccabe, wallaa wallaa ana caccabe. Akkasitti madallee isin agarsiisu nuti sibiila kanaan deemu jira. Uummanni doolaara 3000 YouTube kiyyarraa fudhatanii YouTube kiyyallee narraa fudhatanii naaf deebisuu didanii. YouTube kiyya dhiisatii YouTube family ana jiru kana subscribe godhaadha naaf deebisaan isin jaa. Ammallee isinuman qaba, garaa isin irraa muradhu wallaa jara keenya. Way way wallahi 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 wanta kan ta'u wallahi. Alhamdulillah, barumsa tokkoon alhamdulillah rabbi isin ana ga'eefi galanni haa ga'uti. Isinillee please Oromoo kiyya hedduu takka anaaf galatooma, hedduu naaf jiraadhaa. YouTube kana jechuudha akkasitti akkan itti YouTube karaa YouTube umsiniitiin viidiyoo isin marallee isin himitiin ture. Egaa amma viidiyoo keessan bakka naa deebisaa jira keenya du'aa naa godhaadha. Immoo haala kanaan deemuu jira jira keenya. Please please YouTube kiyya naaf deebisaa, karaa subscribe naaf deebisaa. Ni ba'a maallaqa hagallee ni guutafi takkanaati isiniin jaa. Gana asiin ana hordofaadha. Amma wanni rageen isin deebisu nagaan jennaa jiraadha. Assalaamu.